Haa ilmaan Oromoo, akkami fayyaa keessanii? Nagaa qabdu? Ani Sanyii Mootiiti. Har'aan tana maal isinii qabadhee dhufe ni beektanii? Baacoodha jechuudha. Baacoo Oromoo yookiin oduu durii qabadhee isiniif dhufe. Baacoon tun naannoo Oromiyaa keessatti bakka garagaraatti haala garagaraatiin taphatamti. An garuu akka bakkan itti dhaladheetti isiniif taphadha. Kanaafuyyuu yoo dogoggorri baacoo tiyya kana keessatti jiraate, loqoda tiyya kana keessatti faan yoo jiraate, dhiifama akkanaaf gootan kabajaadhaan isin gaafadha jechuudha. Duri yookiin yeroo durii nama shan ta'anii yookiin bineeldota shan ta'aniiti bakka tokko deemuudhaaf turan jechuudha. Isaan eenyu yoo jettani, andaanqoo fi leencaa fi rumichaa fi bofaa fi hantuuta. Isaan kun loon mooraa namaa keessaa baafachuudhaaf yookiin loon hatuudhaaf bakka biroo deemuudhaaf wal qopheessanii deeman jechuudha. Hogguu deemanii, hogguu deemaa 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 dhaqanii bakka loon fudhatan yookiin karaa walakkeeffatan, haala ittiin loon sana mooraa san keessaa baafatan waliif galuudhaaf dhaabbatanii jedhan jechuudha. Hogguu dhaabbatan indaanqoon murtii kenniti. Fakkeenyaaf namuyyuu gahee isaa fudhachuu qaba jedhanii, waan silaa gochuu qaban, hogguu loon sana hatuudhaaf deeman gahee fudhachuu qaban fudhachuudhaaf dhaabbatan. Hogguu kana indaanqoon murtii kennitee jechuudha. Leenci waan humna nurra humna cimaa qabuu fi waan nurra guddaa ta'eef yookiin waan nurra guddaa ta'eef, waan humna illee nurra cimaa ta'uu fi mooraa loonii sana banee, karra yookiin mooraa loonii sana banee haa loon gannuuf haa baasu jedhanii. Boftis immoo loon jala ol seene karra hogguu leencii karra banu bofti cinaa dhaabbatee waan rakkina leencarra dhufu sana haa eegu jedhanii. Indaanqoodha jechuudha kan murtii kana baasaa jiru. Rumichis immoo, rumichi hogguu loon karri banamee hogguu ka'e goflaa guddaa waan qabuuf goflaa isaa kana akkasitti itti afarsee akka loowwan sun mooraa san keessaa dammaqanii baafatanu haa godhu jedhanii indaanqoon murtee kana kennite. Aniif immoo indaanqootu jetti jechuudha. Aniifi hantuunni ala dhaabbannee waan alaa isinirratti dhufu, rakkina isinirra dhufu isinirraa eegna jedhanii murtii kana kennanii deemsa isaanii itti fufan jedhama. Hogguu kana hogguu deemanii deemanii bakka mooraa loonii sana gahanu, leenci akkuma indaanqoon itti kennite karra banee, hogguu inni karra banu boftis jala seenee akka namni wanti biroo isa hin bira hin dhaqqabnee fi boftis isaa wajjin seenee, hogguu kan rumichis seenee akkuma sila hajajjii andaanqoon itti kennitetti gofla isaa sana waliin rukutee loon sana achi keessaa baase jechuudha. Hogguu kana loon baafatanii isaan shananuu jechuudha. Loon baafatanii osoo karaa gubbaa deemaa deemaa jiranu fudhatanii gara manaatti galuudhaaf andaanqoon hammallee mala baafte jechuudha. Bofa ofitti as yaamtee, "Yaa bofa," jetteen. Jennaan, "Rakkina takkatu gidduu keenya jira. Maali rakkinni jiru kun?" jennaan, "Leenci kun humna guddaa nurra qaba. Isatu mooraa keessaa horii kana yookiin loowwan kana isatu gadi baase, booda nu nyaachisu. Kanaafuu leenca kana ajjeesuu qabnaa," jetteen andaanqoon. Hogguu kana "Tole," jedheen boftillee. "Akkamitti ajjeesina?" jennaan, hogguu leenci dadhabee rafu "Ati silaa summii kan keessanaani jala seeniitii hiddi ajjeesii," jetteen. "Tole," jedhee hajajjii itti kenname fudhatee boftillee hogguu leenci rafu suuta jedhee loo'ee jala seene, leenca jala seene, leenca sana hiddee ajjeese. Leenci du'e jechuudha. Isaan arfantu hafe. Isaan arfan osoo horii kana waliin deemanuu yookiin loowwan kana fudhatanii deemanii deemanii deemanii, hogguu kana ammallee andaanqoon akkas jette. Rumicha yookiin rumicha ofitti yaamteetiyyi, "Yaa rumichaa," jetteen, "bofti kun leenca akkana nurra guddaa kanaayyuu ni ajjeeseeti. Nuti xixiqqoo kana immoo ajjeesuun isatti salphaadha. Bofa kana ofirraa ajjeesuu qabna. Nu ajjeesaa booda," jettee rumichatti himte jechuudha. Rumichi kun "Dalagaa tiyya naaf salphaadha," jedheeti haala itti ajjeesu, akkamitti ajjeesuu jedhee gaafate. Hogguu inni mammaratee dadhabee, hogguu inni mammaratee rafu, "Mataa isaa kana qabii lafaan dhahi, lafaan dhahiitti ajjeesi," jetteen. "Tole," jedhee rumichi hogguu bofti kun mammaratee rafu dhaqee mataa isaa qabee lafaan dhadhahee ajjeesee jedhama. Erga ajjeesee rumichaa fi hantuutaa fi andaanqoo tafe jechuudha. Andaanqoon hammallee mala ishee ittuma fufteeti osoo karaa deemuu deemuu jiranu hantuuta yaamte ofitti jechuudha. "Yaa hantuutaa," jetteen, "rumichi tuni Bofa summii akkanaa qabuyyuu ni ajjeeseeti qabee ajjeese. Si nyaachuun immoo ati hogguu akkas beela'ee karaa dheeraa kana hogguu deemaa dhaqne si liqeemsaati. Bofa kana rumicha kana ofirraa ajjeesuu qabnaa jetteen. Tole, akkamitti ajjeesnaa? Du'uu tiyyarraa ajjeesee du'uu wayya jetteen tuutnillee jechuudha. Karaa salphaatu jira jetteen handaanqoon ammallee. Hogguu rumichi dadhabee rafu ati silaa'u suuta suuta jedhiitii dhaqeeti goflataa kana jala seenitti gofla kanatti cicciriiti nyaadhu jetteen, nyaadhuti ajjeesi jetteen. Tole jettee hantuunni suuta jettee hogguu inni rafu goflataa kana suuta suutaan halkan guutuu jechuudha. Halkan guutuu osoo nyaattu nyaattu goflataa kana itti kuttee ajjeesite jechuudha. Hantuuta rumicha sana ajjeesi. Amma eenyuuf eenyu tafe? Handaanqoo fi hantuuta tafe jechuudha. Handaanqoo fi hantuunni hogguu hafanu, osoo handaanqoo fi hantuunni osoo waliin deemanuu loowwan kana ooffatanii osoo waliin deemanuu, ammallee handaanqoon akkana jetteen rumicha hantuuta kanaan: "Waan karaa dheeraa dadhabneef, deemnee dadhabneefuyyuu loowwan keenya keessaa isa bareedaa takka qalannee nyaachuu qabnaa" jetteen jechuudha. Nyaachuu qabnaa jetteen jechuudha. Hogguu kana "Hayyee, ni nyaanna" jedhanii qalatanii hogguu jedhan, "Ati," jetteen hantuutaan, "ati goota goota caalu" jetteen. "Kanaafuyyuu foon morma keetti si jaji'eeti jechuudha. Foon diimaa jechuudha. Foon bareedaa loon kana keessa isa qalanne sangaa keenya irraa kana morma keetti si jaji'ee gootummaa kee agarsiisuu qabda" jetteen handaanqootu jettiin jechuudha. "Tole," jetteen, "an silaa goota" jettee hantuunnis baay'ee dhaaddattee hogguu kana loon foon morma itti isheetti jaji'anii fi akka dhaqxee dhagaa sanarratti ol baatee dhiichiftu jetteen. "Tolee," jettee foon mormatti jaji'attee dhagaa gubbaarratti ol baatee hantuunni illee dhiichiste. Jettee osoo ishiin dhiichisuu jirtu cupheen dhuftee ishiidhaaf, cupheen dhuftee jechuudha, ishiidhaaf foon morma ishiitti jirullee fudhattee kuttee. Akkasittiin handaanqoon loon guutuutti haftee jedhama. Asirratti an gaafiidhaan qaba. Handaanqoon kun abshaalummaadha moo summummaa of keessaa qabdi? Beekumsa isiitiin kana goote immoo summummaa yookiin hurrina garaa ishee keessa jiruun waan kana gochuu dandeessi? Mee kana kan isin naa deebisu isinuma jechuudha. Yeroo gaarii qabaadhaa. Viidiyoo lammaffaatiin walitti deebinaa. Nagaan naaf jiraadhaa. Ani Sanyii Mootiitti, karaa lammataatiin walitti deebinaa. Nagaan.